Hordoftoonni amantaa musliimaa marti keessan bakka jirtanitti baga ayyaana Eid al-Fitr kan bara 2018 nagaan geessan jenna kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii addaa ETV afaan Oromootiin ayyaana Eid al-Fitr kan bara kana sababeeffachuun isin biraan ga'u keessa isa tokko sabab sablamoonni biyya kana keessa jiran kutaalee biyyattii hunda keessa jiraatan akkaataan jireenya isaanii keessumaa qonnaan bultoonni gamanatti faffagaatanii fagoo dhiyoorra jiraatanii garuu ammoo bu'uuraalee misoomaa tokko malee yeroo gammachuu fi gaddaa waliif birmachuu wal bira dhaabachuun kan jiraataa turan har'as ammoo irra jireessa isaanii haaluma kanaan kan jiraataa jiranu inisheetiivii muummee ministeera Dr. Abiyyiin hojii kooriidarii baadiyyaa mandara yookaan qe'ee qonnaan bultootaa gara tokko fiduun jiruuf jireenya qonnaan bultootaa jijjiiruu fooyyessuu ammayyeessuu kallattii jedhuun hojiin jalqabame immoo lafa qabataa jira kanneen keessaa ammoo donti amma argamne jirru godina Silxee duuba kootti kan argitan kana manneen kooriidarii muummee ministeeraan ijaaramuun jiraattonni baadiyyaa qonnaan bultoonni keessa qubatanii itti jiraachuu jalqaban akka fakkeenyaatti ilaaluu feene as jirra godina Silxee keessa jechuudha daawwattoota keenya isaan kun ayyaana Eid al-Fitr haala kanaan kan duran baratamneen akkasitti gaafa kabajatan miira maalii qabu darbe ammoo jiruuf jireenyi isaanii kaleessa farra addaddummaa maalii qaba kan jedhu xiqqoo isaan irraa yaafata ayyaana isaa waliin turtii taasisna irra deebiin baga geessan hordofa. Lagi Eid al-Fitr baga geessan. Abrookkaadha darasa. Qe'een keessan baay'ee miidhagaa በጣም ያምራሉ አካባቢው ገለቶማ nagdorden ari nagenya barara unkana darasa unkana abro adarasa kan በሰላም ገቡ አሜን አሜን ሰላም ናችሁ አልহামዱሊላህ ቤቱ ሰላም ነው አልহামዱሊላህ እኒ በሬደመኒ ባየ ሚደጋ እንጂ ኦሮሚኛ እንጅሩ ኦሮሚኛ እንጅሩ ኦ አማርኛ እንጅራ አሪ ባሪ ቁጭ በያ ልቀመጥ እሺ እንግዳ ሆንኩ ማለት ነው ቁጭ ነው አይደል አዎ እውነት ነው እስቲ ቁጭ በይ እንጂ ቁጭ በይ እሺ ቁጭ በይ እንደሚያምር ቤት ገብቼማ ሳልቀመጥ መውጣት ግፍ ነው የሚሆነው ግፍ ነው ከመንገዱ መተሽም ደግሞ ረፍ ሳትዩ መሄድ ጥሩ አይደለም ትንሽ ቁጭ ብለ ዘመድ ቤት እንኳን አደረሳችሁ ተብሎ ውጭ ተብሎ ተጠያይቀው ነው ደግሞ በበዓል አያና ሲኖል እንደበርሱን ዱፌ አያና Eid al-Fitr መንደረ ሃራ ኬሰ ጅርቱ ባየ ሚደጋ አጠቃላይ መኝታ 3 አለ ከሳሎኑ ጋር 4 እና ማድ ቤት ሌላም ግላለው አልহামዱሊላህ አምናየው በጎጆ በትንሹ ቤት ነበር የነበርነው ዘንድሮ አላህ ይሄን አማልቶ ሰጠን እግዚአብሔር ሲሰጥ እንዴ ሳሎን ብቻውን ይሄው መኝታው ምኑ መጀመሪያ አንድ በትንሹ ጎጆ ነበርና አምና የዘንድሮ ኢድና ልዩነቱን በምን ትገልጪዋለሽ? ልዩነቱ በጣም እኔ ገልጼም አልችልም በጣም ነው እኔ በጣም ነው በቃ አዲስ ኖሮ አንድ ብለን እንደውም ከረመዳንም ከኢዱም አንድ ብለን ጀመርነው ይመስለኛል እኔ በቃ ብቻ ደስ ይላል እንዴ በእንደዚህ አይነት ቤት በእንደዚህ አይነት ጓሮ ቢታይ ቤቱ ቢታይ ደስታችን daawwattoota keenya Eid al-Fitr kabajuudhaaf iddoo kana akka dhufe isinitti meera kooriidarii inisheetiivii muummee ministeeraan ijaaramee warreen kana dura baadiyyaa fagoo irra wal rafa fagaatanii jiran gara kanatti dhufanii kun kan akka sheeta eenyu ture maqaan kee samish maal nabba munaajaan faa kun akkasitti gammachuu addaa qabu ayyaana kabajataati jiranii qophiin ayyaana akkam በጣም ነው የተዘጋጀነው ወላሂ አልহামዱሊላህ ለምን
እንደውም ልዩ አርገ ከሌላም ልዩ አርገ ነው የምንቀበለው። ምክንያቱም ይሄ አዲስ ኖሮ ነው ያለ ነው። ይሄ አዲስ ሎሎ አሁን አምናውና ካሁኑ በጣም ልዩነት ስላለው በጣም እኔ በአዲሱ መልክ ነው የምንቀበለው። እኔ ላከብር ነው ከእናንተ ጋር የመጣሁት። አሪፍ እንቀበላለን ወላሂ። እንደውም እንግዳ ነው የምንወደው በጣም። ይህ ደግሞ ከሰው ጋር ነው ከእንግዳ ጋር ነው። ኩታወን ጪሲቻ ቆፍ ሰዲ ቀበዳወቶተ ኬኛ ከማቲ ከን ኢጆሌ ከን ኬሱማ ከከነታሞ hundi guutee fi soolaarii guyyaa sa'aatii 24 yoo barbaadan televiziyoonii chaarjii godhachuu waan ta'eef hin jiru. Gara duubaa immoo maaltu jira kan jedhu manneen duuba isaaniitti waan hojjetatan qabu san daawwadha. Gwaaroo አላችሁ? ሞልቷል ሁሉ ነገር የሌለም ነገር የለም። የጀሌው አራ እንደውም ይፈቀዳል ላሳይሽ እንደውም ደስ የሚል ነገር ነው። እድሜ ይጨምራል። እሺ ገብታሽ እንዲህ ማት ትችያለሽ። ወደዚህ ትንሽ ላሳይና ያው አመት ባሉም ስለሆነ እንግዳ የሚመጣብኛል። እኔ ወደ ቤቴ ሊመለስ ቤትሽ ነው ጓሮሽ ነው። ይሄው እዚህ ዘመረሽ ይሄው ንቡም አለው ዶሮ አለው። ይሄው በሃይላንድ ራሱ ጥቅም ላይ ብለዋል። በቃ ከዚህ እየዞርሽ ይሄው እስከዛ ድረስ አለ። የጎደለ የለም ምንም የጎደለ የለም። ዞረሽ ይሄው በቃ እኔ የአመት ባል ስለሆነ እንግዳ ይመጣው ኢኒሼቲቭ ኮሪደሪ ባዲያቲ ኩኒ ካታቲ ሚዳጉ አርጊተኒ ኬሲ ባየ ሚዳጋ ዱምኒ ባየ ሚዳጋ ዋንቲ ኢቲ ህርአቲ hinjiru አኩም ጅራ ቄማ መነ ነማ ቶኮ ኬሳ ኩን ሁንዲ ከንጅሩ ደማሱማ ኩተሰኒ ጆሌሳኒ ፊሳ ታኡ ኬሱማ ሳኒ ፊሳ ታኡ ደልደለ ገባ ፊሳ ታኡ ደሚ ኩን ዋሱማ ጭቴ ኛታሙ እንደንዳ ኩን ሮቶ ቢሻን ኢቲ ኩፈሙ መነ ነማ ዱንፋ ቶኮ ቶኮ ኬሳ ጅራ ባዮጋዚን ዶ ከነ ጅራ ራፉን ዶ ከነ አከት ሚዳጉቶ አርጊተኒ horsiisa lukkuus qabu hawaasni qe'ee kana keessa jiraatu hanqaaquu yookaan buphaashees ni gurguratu yoo barbaadan ammoo ijoollee isaaniifis hin ta'a. Fadhee baay'ee miidhaga daawwattoota keenya gara ayyaanaatti osoo hin deemin dura qe'een qonnaan bultoota kanaa maal fakkaataa akkamitti jireenya isaanii gaggeeffataa jiru keessi isaa maal fakkaataa doomni isaa maal fakkaataa jedhee xiqqoo ishees hin daawwachiisuudhaaf jedheetan kan gara kanatti gore amma garuu gara iddoo ayyaana Iid Alafxir mandarma kana keessa mana qe'ee warra tokko waliin dabarsuuf jenna garasitti malla ayyaana waliin turtii taasisna amma sirra deebiin baga geessan. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. Abe ajejo. Amin. Ayyaana Iid al-Faxir kan bara kana sababeeffachuun godina Silxee mandara koriidarii muummee ministeeraatiin jalqabame keessatti mana maatii tokko keessatti ayyaana kabajuudhaaf kun akka kanatti mimmiidhagnee duudhaaf aadaa guunnee argamnee jirra. Waan aadaa, waan duudhaa, waan ayyaana isaanirraa odeeffataadha kan waliin turtii taasisnu. Ammas irra deebiin baga geessan jennaa jalqaba du'aatu dursaa. Abbootii as jiran, abbootii amantaa iddoo kana jirantu eebbaan nuu saaqanii sarara jalqabna baga geessan unkaan adarrasaችሁ. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Idai maqbul Allah shi. Amin. Idai do Allah bogare tajizin. Amin. Badi wagare taun. Amin. Ethiopia wagare taun. Amin. Idai kula badni bar. Amin. Abai bai do afran id abai ajizin wana. Idai kubala badni bar. Amin. Ethiopia wagare taun. Amin. Islam Kristan ina bari betana Ethiopia wagare taun. Amin. Sai malo takawabarin ina bari botana ya dabada itrad botana Ethiopia wagare taun. Amin. Musiba irkabe. Amin. Ya baharan na ibarana marka binjin Allah shi. Amin. Yandım sabdam tayti basas bogaret Allah binjashi. Amin. Allah yabal. Amin. Iddoo addaa yeroo jalqabaatiif ayyaanni Iid al-Faxir koriidarii baadiyyaa godina Silxee keessatti argamu keessattidha kan kabajaati jirru. Mana miidhagaa bareedaa qonnaan bultoonni carraa kana argatanii keessatti waliin ayyaana manguddoota kana waliin eebba fudhannee jalqabnee jirra. Garuu nyaanni aadaa kabajaa fi sirna qabu yeroo eebbaa dhadhaan abbootiin yeroo isaan eebbisan itti namu aadaa isaa duudhaa isaa guuttate dhadhaan itti nam'eera. Akka aadaa Silxeetti keessummaan bakka guddaa qaba. Keessummaan affeeramee dhufe yookaan akka wayii dingataanis dhufe simachuu isaa kan beekamu jalqaba maaddii akka aadaa qophaa'e kanatti affeeramee dhaabbatee if ilaala. Ati keessummaa keessatti moo dhadhaa keessatti? Dhadhaa keessatti if ilaala. Yoo farguu dhabe hoo? If arga. Of arga. Beekamaadha kun. Kanaafuu ani keessummaadha waan ta'eef. Keessummaa keenya jabaa waan taateef jecha jalqaba kaatee if ilaalta jechuudha. Na of kolchaa kana ka'ee ilaala daawwattoota keenya haa ta'u. Harka lamaan maaddii. Akkuma dhageessanii daawwattoota keenya keessummaan kabajaa uummata Silxee biratti akka kanaan maaddii qophaa'ee kana keessatti dhadhaa kana keessatti fuula isaa atakaanoo keessatti of ilaaluu qaba jedhanii keessummaadha waan ta'eef of ilaalan jira. Dhadhaa keessatti of ilaalee. Dhadhaan amma maaddiin kun aadaa Silxee keessatti atakaanoo jedhama. Isa afaan Oromootiin warqee jedhan sanirraa qophaa'a. Kanaafuu atakaanoo jechuun aadaa Silxee keessatti isa cimaa aadaadhaan kan itti calaqqisu. Kanaafuu ati if ilaaltee if calaqqisnaan sisimatee maaddiinis bareededha jechuudha. Kanaafuu na simateera jechuudha. Simatee jira jechuudha. Achi keessatti of ilaalee na simateera daawwattoota keenya irra deebiin baga geessanii aadaa guddaa, aadaa jabaa, bakka guddaa qabu, kabaja namoota qabaniif nyaata dhiyaatudha kunis soorata dhiyaatu. Atakaanaa keessatti of ilaalee. Ayyaanni Iid al-Faxir akkuma beekamu ayyaana guddaadha uummata musliimaa biratti. Jidha qulqulluu jedhameetu kabajamaa. Irra jireessaa immoo hojiiwwan gaggaarii Rabbi biratti fudhatama qabu yeroo itti hojjetanii jedhama kun.
Meeqamitti ibsama? Siltee fi aadaan Islaamaa wal qabata baay'isee ji'a 12 keessaa ji'a takkitti Ramadaanaa uummata silteetiif bakka guddaa qaba. Kana jechuun baatii araaramaati namuu gara fuula Rabbii deebi'eeti waan amma dura balleesse araara gooftaa isaa yookaan Rabbi gaafata. Yeroo soommaan xumuramu ayyaana isa afaan silteetiin fichee jedhama. Fichee jechuun ayyaana guddaadha saba siltee biratti. Yeroo waaqa isaa galata itti guyyaa itti galfatu. Ayyaanuma isa kanatu ficheedhama. Fichee maqaan ayyaana kanaa afaan silteetiin yookaan fichee jedhama saba siltee biratti. Ayyaana ficheetiin baga geessan daawwattoota keenya uummata siltee keessa jirra waan ta'eef jecha qaba, aadaa qaba, safuu qaba, afaan qaba waan ta'eef ayyaana ficheen baga geessan jedheera. Hiikkaan isaatis fichee jechuun hiikkaa soommaa jechuudha afaan silteetti. Ji'a 12 keessaa ji'a takkitti soomeeti yeroo sooma hiiku ficheedhaan baga Rabbii isiniin ga'e jechuudhaan aadaa calaqqisa sabni siltee. Kanaafuu saba siltee biratti ficheen bakka guddaa qaba. Guyyaa gammachuuti. Guyyaa dhabaa kan qabu itti nyaachisu. Guyyaa keessummaa akka keessummaatti itti wal gaafatu. Guyyaa namni firummaa qabu naanna'ee ganda keessatti itti wal gaafatu. Guyyaa cimaa saba ayyaanni kun. Ayyaanni kun immoo amma mandara kana keessatti ayyaana addaati. Kun waan haara. Kana dura namoonni fagoo dhiyoo taa'anii yeroo gaddaa fi gammachuu wal simachaa waliif birmachaa wal bira dhaabachaadha kan kana dura jiraataa ture qonnaan bulaan jechuudha. Amma iddoo nuti jirru kanatti ammoo akka addaatti ollaa walitti siqee iddoo waliin jiraataa jiruttidha kan kabajaa jiru. Kun akkamitti ibsama? Maaltu adda taasisa? Mootummaan keenya kan badhaadhinaa hojiilee hojjechaa jiru keessaa hojiin koriider limaatiidha bakka guddaa qaba. Fakkeenyaaf nama addaan fagaate waliin dhiyeessee ollaa waliin hin jirre waliif fidee bineensarraa eeguudhaan akkasumatti illee kaalcharii adda addaa akka walirraa fuudhanii guddifatan gochuudhaan akkasumatti illee nama dhabeessatee hiyyeessa gargaaruudhaan mana dhaabuudhaan kan kana fakkaatuun waan kana gumaachuun kun hiikkaa fi seenaa badhaadhinaa keessatti bakka guddaa kan qabu kun gumaacha galanni kan mootummaa keenya kan badhaadhinaatiin jedha. Wanni akkanaa kun itti fufuu qaba. በኢድ አል አድሃ አልፊጥር ለሌላቸው በጋራ ተሰብስቦ የሚሰጣቸው ayyaana iid alfaxir irratti namoota harka qalleeyyiif walitti qabamuun kennamaafi ayyaanichaaf gaafa guyyaan lamaafutti namoota homaa hin qabneef gargaarsi walitti qabamee kennamaafi. Egaa ayyaanni iid alfaxir tokkummaan kabajama. Musliimnii fi kiristaanni odoo adda waliin qoonne waliin kabaju. Isaanis keenya kabaju nutis kan isaanii ni kabajna. Ramadaanni waan guddaadha. Baatii ramadaanaa kana keessa guyyaa 27ffaatu jira. Salaanni gaafa sanii sadarkaa hanga waggaa 1,000 qaba. Leelatu qadir jedhama. Guyyaa quraanni itti bu'eedha. Salaanni taraawwii wal faana salaatama. Gaafa iidaas wal faana salaatama. Guyyaa iidaa san baay'inaan ba'uun dirree irratti salaatama. Gaafa ayyaanaa san ijoollee warra hin qabnee fi warra rakkataniif gargaarsi ni kennamaa fi kan dhukkubsates ni gargaarama. Ollaanis wal waamuun guyyaa gammachuun dabarsani. Ayyaanni iid alfaxir guyyaa itti yakki badu namoonni hin salaanneyyuu baatii ramadaanaa kana keessa ni salaatu. Namoonni yeroo kaan masgiida hin deemneyyuu ramadaana keessa ni deemu. Baatiin ramadaanaa biyyaaf faayidaa guddaa qaba. Baatii kana keessa biyyaaf ni kadhatama. Biyyi akka nagaa taatu ni kadhatamaa fi keessaa'uu salaata xumuraa fi salaata taraawii irratti kan lubbuun jiru qofa miti kan lubbuun hin jirreefuu ni kadhatama. Ramadaanni baranaa nama gammachiisa. Namni hunduu gammachuudhaan soome, gammachuudhaan Rabbi kadhate. Ramadaanni baranaa adda. Misooma kooriidariis barana agarre. መጀመሪያ ነው ታየው ከተማው በዚህ ያሸበርቃል። ብዙ ፋይዳ ይሄም ኮሪደር ያው የዘንድሮ ዓመት ነው ያየነው። ብዙ ለየት የሚያደርገው ነገር አለ። Uummanni silxee ka'umsarra hundee isaarra aadaa duudhaa qabatee dhufee kan isa ibsu dhaloota isaatti dabarsee amma ittiin jiru maalimi sana ibsa. Kun amma midhaan tolfatee jiraatu kun atakkaanu kan jedhamu tokkicha aadaa keenya keessa
keessumatti ammoo kun atakkaanoo guddicha keenya jechuudha. Midhaan kan biraallee jira. Kun aadaa tokko jechuudha. Keessattuu amma wal gaafachuu nagaa wal gaafachuu kunillee aadaa tokko jechuudha. Horii walitti tisuun illee aadaa qaba. Aadaa weellee fi dhiichisaa, aadaa amantii isaa itti calaqqifatu, aadaa hawaasa biraatii walii wajjin itti jiraatu, aadaa amantaa isaa ittiin ibsatu kana hunda uummanni Silxee hin qaba. Uummanni Silxee Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa ijaaruu irrattis qooda guddaa qaba. ኢትዮጵያ የብዙ ብሔር ብሔረሰቦች ሀገር እንደመሆኗ መጠን እኛ እንደ ስልጤ ማህበረሰብ ስናከብር በጾሙ ብንለያይም በበዓሉ የጋራ ነን። Itoophiyaan biyya sabootaa fi sablammootaa baay'ee waan taateef nuti akka hawaasa Silxeetti warra kiristaanaa wajjin soomiin gargar taanullee aadaan tokkuma. Silxee keessa kiristaanota baay'eetu jiru. Mana barnootaa tokkotti barsiifanna. Gaafa ayyaanaas waliin kabajna. Warra foon hin nyaanneef baaduun ni qophaa'a. Ayyaana Iid al-Fixir baranaa wanti adda godhu dhimmi biyyaa yeroo ol ka'ee irratti mari'atamu ta'uusaati. Yeroo gaaffiin hulaa galaanaa bal'inaan ka'e ta'uusaatiin ayyaana Iid al-Fixir baranaa adda godha. Kan biraa filannoon biyyaalessaa 7ffaan fuuldura kana ta'uusaatiin ayyaanichi adda ta'a. Naannoo keenya kana wanti adda godhu gaafa ayyaanaa kiristaanonni uummata musliimaaf bishaan raabsu. Kanaaf amantiin wal dhiibuu wanti jedhamu Silxee keessa hin jiru. አንዱ ነገር እንዳለ ሆኖ አሁንም የሚቀጥለው 7ኛው ምርጫ ከፊት ለፊታችን በመሆኑ ልዩ ያደርገዋል። naannoo sentiraal Itoophiyaa yookaan naannoo giddugala Itoophiyaa iddoo jedhamu keessa godina Silxee uummata Silxee waliin kan ayyaana kabajaa jirru bakka addaa qe'ee uummata baadiyyaa walitti dhufee haala kanaan mana miidhagaa keessatti waliin dabarsaa jiru yeroo jalqabaatiif ayyaana Iid al-Fixir iddootti kabajaa jirrudha kan jiru. Gamaa gamanaan sabaaf sablammii hedduutiin kan inni daangeffamee jiru ammoo ollaasaa jiru wajjiniin wal kabajee amantaanis utoo waliin qoodin hunduu tokkummaadhaan waliin jiraata akka jirudha kan isaanis nu ibsaa turanii. Inni akkasitti miidhagee asitti dhiyaate kun akkamitti hojjetamee as gahe kan jettu waan gabaabduu gidduutti daawwadha. Garee tandaree aribu. Fayyaa taguubay fayyaa mali ወገሬ ትንሽ አሪቡ የምጠብኝ የበዓል ዝግጅት ነው። ይሄ የጠዋት የቡና ቁርስ ነው። የመጀመሪያ ይሄ ነው የሚሰራው። ከዚህ ነው የሚወጣው። ያው ደስ ይለኛል። እንደዚህ መበልበል ነው። መበልበል ነው የሚባለው። እንደዚህ መፈትፈት ነው። ማላቀቅ ነው። ከዛ የተያያዘው እንዲላቀቅ አሁን እንደዚህ በጥሬ ቡላ ከዛ ሲዘጋጅ ደግሞ በስልጤኛ አተካ ነው ይባላል። ተወት ተከኛ nyaata aadaa uummata Silxee biratti kabajaa fi safuu qaban namoota kabaja qaban namoota safuu qaban aadaa qaban kan darbee ammoo keessummaan adda gaafa dhufu akka ayyaana Iidii kanarratti kabajaan nyaata aadaa qophaa'udha kuni. Bullaa jennees nuti beeknu jechuudha. Irra darbee garuu qocoorraa kan qophaa'u jechuudha. Atakaanoo jedhanii akka aadaatti. Akkuma jarraanitti gore እንግዳ ሲመጣ ሰው ተጣልቶ ሲታረቅ እንደዛ ነው የሚሰራው። አሁን ከዚህ በኋላ ወንፊት ተዘጋጅተዋል። ምን ይወጣል አሁን ከዚህ ውስጥ? ምንም ባይወጣ ወንፊት ያሳልፋል። ያለችዋ ነገር ትወጣል። በስልጠኛ ምን ይባላል እንደዚህ ወንፊት እንደዚህ የሚነፋ ያሜ ሙያ ምርጥ ናት። ቡላ ማለት ምርጥ ምግብ ናት። ለአተካኖ ይሆናል፣ ለገንፎ ይሆናል። ቂጣው ይሰራል። አዎ ቂጣው ይጋገር ቢባል ለምንድን ነው ያጠነክራል። ለወገብ ለሰውነታችን ጥንካሬ ይሰጣል። ለወለደች ሴት ለታመመ ሰው ይበስላል። ሲበስል ይወጣል።
እዛ ጨው በተጨመረበት ውሃ ውስጥ ነከር ይደረጋል። የስልጤ ማህበረሰብ የሚታወቅበት ሌላ የባህላዊ ምግብ ከዚህ ውጭ ምን አለ? ሱልሶ ማለት ክትፎ ማለት ነው። በስጋ በአይብ የሚሰራ ብዙ አይነት ምግቦች አሉ። ስልጠኛ ነው ሱልሶ በስልጠኛ ክትፎ። አዎ ውሃ ውስጥ ጨው ይጨመራል። የተጨመረው ውሃ ጨው ደግሞ ትንሽ እንደሚሟሟ ይደረግና ከዛ የተቆላውን አተካኖ አውጥተን እዚህ ላይ እናረጋለን። እኔ እኮ ይቆላል ሲባል ገና ቀይ የሚሆን መስሎ አይደለም። በቃ እንደዚሁ ነው ይበስላል። አሁን በስሏል። በቃ በስሏል። ማውጣት ነው። ስለዚህ ሳብ ያረጋን። ይሄ ቆሎ አይደለማ ይታሁን ይሄ አይደለም። ቆይ ታይዋለሽ አብረን ዝም ብለን እንስራ። እሺ አይሻልም? ጥያቄ ከምታብጂ አይ መጠየቅማ ግድ ነው። ካልጠየቅሽ አትረጅም። በልበረዳ ስንቂ ይለቀናና ይለቀና ተካ ነው ይለቀና ተካ አባናው ባረዲ ይባላልው በስልጥኛ አተካኖ አቱም ነግደ መጣም ቡኛም አተካኖ ይቆላው ያበላማው ገራው መተሰልጠገው አተካኖ ሲቆጳ ከስሙማ ከሰልሳስ ሲመና ለእንግዳዬ ሱማ ፈደን ከቆጴሳ ጀናለች አተካኖ እንኳን አደረሳችሁ። በእስቲኒ በየቤቱ አሁን አተካኖ እየሰሩ ብዙ ሴቶች ይኖራሉ ብዬ አስባለሁ። አዎ እኔ ቀድሚያቸዋለሁ ጎረቤቶቼ። ይሄው በጠዋት ተነስቼ ጉድ እያልኩኝ ነው። ከዛ አሁን ተጣርቻለሁ። በቃ ቀድሚያ መጠራው እኔ ነኝ። ለማንኛውም ጥሪያቸው እስቲ በስልጠኛ ነው በያቸው ከኔ ጭምር ነው ብሎ አዎ ይበልኔ ወላኩ የፍቼ ስንቅ ያዘጋጃውን እነ የፍቼ ስንቅ ባቀረቢ ታቱም ተይበልናያን በፈጅር ምጡኝ ተሰገዲዞፍ ተሰላዞፍ ያየነን ይትመጡ እኔ ገፍቶኛል። አናና ጋሌ ይረዳ ወጥቶ ተከኛ ፍር ላርግ እንደዚህ ሌላ ነገር ነው። ስፖንጅ ነው ድቃቅ ስፖንጅ ነው። ከዚህ በኋላ ቅቤ ነው የሚገባው። አይብ ቅቤ ራሱ ነጭ ነው። አይብ መግባቱን በምንድን ነው የምትለኝ? አይብ ይመስላል። ኧረ ይታወቃል። በጣም በላይንም አለው የለውም የሚለው አዎ ባይሉን የሚያቅ ያው በደንብ ይታወቃል። ነማዲ ባዳወቶ ተከኛ አከከለት ጋፈላልተኒ ቢወይ ፈካ ጨጥቢ ወልቀቀበቴ ሬፉ ገርገር ድዲገማ ወጅሩ ፈካተ መለ ሀርከረትስ ጋፈጥቁጣን አከመካል ያው ቆሩመኝ ቀቡ ጀቹፍ መለ ጨቡማ ያው ካናሞ አይቤዝ መሸኘተ ያው ካምባዱ ያው ካን ኢቲቱ ወልቀበቴ ፈካታ ኩን አተካኖ ከነቦዳ ሚሚኤስቱ ብራት ነቀኒ ኤሱ ቆፍ አኩመ ደመሞ ኤቢፈሜ ኤበቦዳ ኢድረት አቦቲን ዶ ኤቢሰነቲ ዳዳንቲ ነመመለ ለፋከ ዳዳና ሲትትና አከስሚቲ ቅቤዚ ጋር ይገባማ ጨመርቃቱ ጋር አዎ ዛዱዋ ሲደረግ ሽማግሌዎች ተወዱዋ ሲደረጉ ቅቤ ይጨምራል። ማልፈካታችቲ ጋር ፈዲያቱ አከምቲ ዳዳንቲ ነማ አከሚን ሶራታኒ ከንጀርሞ ገራ አያና ወልተ ጂሰናት ዴብኔ አችመት ወሊ ሶራ ኖርደፋ hayyee daawwattoota kana fakkaatan akkasitti miidhagee asitti dhiyaate kun adeemsi inni keessa darbee dhufisuma amma daawwattan kana bulchaan godina kanaas asnu gidduu jiru isaanis irraas waa xiqqoo odeeffannaa baga geessan baga waliin geenya aba ajeejiru aba lafijee ajeejiru aba በቅቶማ አjeejiru hayyee እንኳን አደረሳችሁ ይበሉ እርሶ እስቲ ህዝቡን በስልጠኛ ማለት አባይ ሞገሬታ ጄጄሞ ሁለምና ቢታይ ዘማን በሉል ሐለት ሶመነይ በቂቶ ሲጋገዛት ለፍቡይኑ ሌላይሰብ
ሶመነ ኬንዚ ቢያንግዝ ባቦት ባትፊትሮት የጦኝ የታንጭ ሰብ ሄዶ በዘይሮት ሊቀደ ለቡርደነ ለባድ ነጃደ ባሉ ሰብ ሄዶ በዘይሮት አቴ ለፍነያን ኢታ ሀለት ይጋገዞት ሊገሬም ባደነ ቡርደነ ላሊቆት የሮሪኮ ያግዘናል ሀበ አጄጄም ሀበ አጄጄን ብልገሻው ምን አሉ afaan oromootiin akka musliimoota Itoophiyaa keessa jiran maraaf baga ayyaana guddaa ficheetiif isin ga'e jaleen jiranii bulchiinsi zoonii Silteedha. አሚን በዞናችን ከብዙ ብሔረሰቦች ይዋሰናል። ከጉራጌ፣ ከሀዲያ፣ ከሀላባ፣ ከማረቆ ነው። በትልቁ ከኦሮሚያ ዞን እንዋሰናለን። ይሄ የረጅም ጊዜ አብሮነት ያሳለፈ ህብረተሰብ ነው። የባህል ትስስር አለው፣ የእምነት ትስስር አለው። የኛ ብሔረሰብ በጋራ የወደደውን ነገር ብሔርን አይለይም፣ እምነትን አይለይም። ከሌሎች ብሔረሰቦችና ከሌሎች እምነት ካላቸው ሰዎች በጋብቻ ጎድኒ ኬኛ ሰብለሞታ አዳዳ ወጅን ወልዳንጌሳ ጉራጌ ሀዲያ ሀላባ ማረቆ አከሱማስ በልናን ናኖ ኦሮሚያ ወጅን ወልዳንጌሲና ሐዋሳ የሮ ዴራ ወጅን ጅራቴዳ የሮ ኩታን ብያፊ አውራጃን ቱሬቲስ ስልጤን ሐዋሳ ከኔን ወጅን ጅራቴራ aadaa fi amantiin hawaasa kanneen wajjin walitti hidhata qaba. Sabni keenya waan jaalate irratti amantii fi sabaan naman qoodu. Namoota amantii fi saba biraa ta'an wajjinis gaa'elaan tokko ta'a. Misoomaanis walitti dhufa. Misoomaan warra ollaa keenyaa keessaa nuti adda dureedhaan hirmaanna. Sochii misoomaa nu bira jiran irratti warra ollaa keenyaas ni affeerra. Misooma waliinii warra ollaatti qophaa'an irrattis ni hirmaanna. Kanaanis misooma bu'uuraa irratti walitti hidhamiinsa cimaa uumneerra. Fakkeenyaaf daandiin asfaaltii miitoo baarraa bulbulaa akka hojjetamu jaarsoliin Oromiyaa jaarsolii keenya wajjin qindoomuun federaala dhaquun eeyyamsiisanii. Inni kan biraa fi guddaan walitti bu'iinsi akka hin uumamne jaarsolii biyyaa fi manneen marii nageenyaa marii waliinii qabu. Rakkoon jidduu isaaniitti yoo uumame mariidhaan hiiku. Inni biraa sabni keenya kan beekamu daldalaani. Sababa daldalaatiif baay'inaan bakka adda addaa ni deema. Irra caalaa immoo naannoo Oromiyaatti waggoota dheeraaf sochii guddaatu jira. Naannoo Oromiyaa wajjin daldalaa fi investimentiin walitti hidhamiinsa cimaa qabna. Kanaaf daldalli wal faana akka hojjennu, wal faana akka jiraannu, olloota wajjin hariiroo fooyya'aa akka qabaannu nu taasiseera. Hawaasni keenya kennaa kennuutti amana. Harki kennu olirraayii jedha. Yeroo hundaa kanatti waan amanuuf dhimmoota waloo irratti adda duree ta'ee hojjeta. Amantii fi aadaa saboota kaaniis ni kabaja. Kanaaf bakka deemetti aadaa fi afaan warra kaanii bara. Kun immoo nageenya biyyaa fi tokkummaa biyyaaf ፋይዳ ጉዳ ቀባታ የሌሎችን ባህልና እምነት ያከብራል። ለዛ ስለሆነ በየትኛውም ቦታ ላይ በሚሄድበት ማህበረሰብ የራሱን እምነት የራሱን ባህል ይዞ የሌሎችን ባህልና እምነት አክብሮ ስለሚኖር ያ ውስጡ ያለ ስለሆነ ወዲያውን ቋንቋውን ይለምዳል። ብዙዎቹ ለዛ ነው በጣም ይቀላቸው። ለምን እነዚህም በዛኔ ለመዱት ማለት ነው። ጠቅላይ ሚኒስትራችን ለሀገራችን ለመለወጥ ትልቅ ራዕይ ሰንቀዋል። ከዚህ ውስጥ አንዱ የገጠሩ ሚኒስትሪ ሙሜ ኬኛ ከበጀሞን ብየ ቴኛ ጅጂሩፍ ሙለተ ጉዳ ቀቡ ከነ ኬሳ ቶኮ ሐዋስኒ ባዲያ ኢጃርሰ ብያፍ ቆኒ ቀቡ ጉዳዳ ኦምሽቱማ ጉዲሱን ብያፍ ኦልማ ጉዳ ዋን ቀቡፍ ጅሬኛ ኢሳፍ መሉ ጅራቹ ቀበ ጀደኒ ያመኑ መነ ቁልቁሉ ኬሳ ጅራቹ አከ ቀቡ ኛታ መዳላዋ ኛቹ አከ ቀቡ ፌዲ ቀቡ ከናፍ ሞ ኮሪደር ኩን ዱጎሜራ አከ ጨራ ተኤ ኮሪደር ባዲያፍ ጀልቀባ አሲቲ ቡኡሪ ካአሜ kan deebi'anii eebbisanis mana kana ibsa biyyaalessaas kan kennan mooraa kanatti ይሄ ለኛ እንደ ሀገርም በጣም ትልቅ አስተዋጽኦ አድርገዋል። ይሄን መነሻ አድርገን በብዙ ወረዳዎች ላይ በ10 ወረዳዎች ላይ እንደዚህ አይነት ፕሮግራሞች ጀምረናል። ይሄን በርተተን እየሰራን ነው። በዚህ አጋጣሚ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ይሄን ራዕይ መንገድ አሳይተውን በዚህ መንገድ እንድንሰባሰብ ምክንያት የሆኑ ስለሆነ በዚህ አጋጣሚ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። በድጋሚ እንኳን አደረሳችሁ። ሀበይ ቦጎሬ ተጄጄም በድጋሚ እንኳን አደረሳችሁ። አሜን። እንኳን አብሮ አደረሰን። አየ ከበጀምቶታ ዳወቶታ ኬኛ አያኔ ዳል ፈጥር ከንበራ ኮመለማፊ ኩደሰደቲ ሰበብ ይፈቹዳን ጎድና ስልጤት ዶ አዳ ከነት አርገምኔት ከና አያና ከነ ከበጃጅሩ ኡመታ ሚሚደጎ መንጉዶ ሰከነ ግዱ ቴኘቲ አፍ ኢቲቪን አፋን ኦሮሞ አያና ከነ ከበጃጅሩ ረደቢን በጋ
Garuu uummanni silxee kun yeroo ayyaanaa walitti dhufu yeroo kabajatu yeroo hawaasummaadhaan walitti dhufu maal waliin jedhamee meenatti akkamitti waliin gammadaa maaliin bashannana. Baad wagareet jedha. Baad wagareet jedha. Gisee jalqaba wal agartu. Kana jechuun osoo sin gaafanne osoo isan gaafanne nagaya biyyaa gaafata. Nagaya biyyaa biitii nagaya ayii jedha. Nagaya biyyaa osoo hin gaafatin nageenya keetis hin gaafatu nageenya nama dhuunfaatis hin gaafatu waa'ee qabeenyaatis hin gaafatu. Kanaafuu yeroo wal quunnamne yeroo kanatti yeroo ayyaana guddaa kanatti jalqaba biyya guddisuudha. Biyya maaltii guddata akka amantaa keetitti atis waaqa kadhatta. Yeroo waaqa kadhattu waan qabdu kaaniif gumaachite walii wajjin biyya tinnisuudhaaf hojjetta bifa kanaan. Maaliin bashannaname ayyaana irratti namni bashannanaa miti? Maaliin bashannanaa uummanni? Walii wajjin dhuftee nyaata aadaa walii wajjin kooflaa taphan. Maaltu na kofalchiisamee mee na kofalchiisa? Fakkeenyaaf akka aadaa silxeetti nyaatoliin qophaa'anii jiran. Guyyaa ficheessan nyaanni kun akkana qophaa'eeti maaddaa tokkotti naafiyaatis walii kutachaati. Wal harkaa fuudha. Iddoo tokkotti nyaatan. Iddoo tokkotti ollaan maatiin bikka takkatti walitti qabamanii galata waaqaaf galchaa koflaa taphachaa akkasitti dabarsan. Maal jedhan afaaniin gaafa wal bashannansiisan? Habay ajeejeem. Habay ajeejeem. Habay gogareet ajeejeem. Habay baadha ajeejeem. Akkas jedhe namni. Inni jalaa qabu maal jedha? Haga baga wagiin nuun gahe jechaa bashannana. Habay qixxooma ajeejeem jedha. Habay qixxooma ajeejeem jedha kuwwan ammoo. Mee fuula isaanii hayii kan mee waa jedhu? Kolfaan jiranii miti? Kolfaan jiran hin didani? Kolfisiisu? Eeyyee. Ayyaana miti? Uftaa malti kafataan illee minat kan. Dhiibalee bisa keenya baloon mingizin afriyaa reeshaanii baasa tasaaltanii. Akkee tasaalkumaa. Ay mukoofneen jirru nutu toleera waan hin kolfinee fi waan aadaa haasawaa jirruu fi saniif dhaggeeffataa jirra malee caqafataa jirra malee mukoofnee miti jedhaarani yoo edaanuu re'am kolfinu sabshaa'u namnu qit namnu qit jechuun tapha silxeeti jechuudha daa'imaniif namni sheeko sheeko jechuudha. Isaan nama soqu naanu qit. Maaliin jedha? Maaliin jedha? Ishi nama biraa soqu nama biraatiif kennu soqee isaaniif naanu qit. Macaan mingiza. Xumurame moo? Hin xumurame? Gaafii gaafate? Inni dammoo deebise. Amma kan dhufu maali jennaan hin rafnaa. Nyaanne yoo nyaanne dhufne fidne hin rafnaa halkanii. Ayyaanni ganamaa hin rafnu. Uummanni silxee wal bira dhaabachuu kan rakkate gargaaruu kana aadaa inni qabatee dhufe kallattii kamiin amma Oromoon maal qaba seeta? Buusaa gonofaa qaba. Gosatu walitti qaba kan rakkate bira dhaqee dhaabbata. Uummanni silxee akkamitti himee kan wal ijaaru isa rakkate isa dadhabe isa harka qalleeyyii ta'e bira maaliin utuba? Uummanni silxee iddatul fixra zakaatul fixra jalanii ramadaanni kun akka xumurameetti waan sassaabamu jira. Yeroo abbaan qabeenyaa tokko mana isaa keessa qalmaata qalee itti tolee nyaatu miskiintichi ollaa isaa yoo nyaachuu baate ficheen kun akka ficheetti lakkaa'amu. Walqixatti waan inni qabu isaafis raggaasee ifiifis gumaachee walii wajjin dabarsan malee aadaa kophxummaadhaan mana keessatti yookaan isaaf guutamee kaan qullatee ayyaanni fichee qeebalaman qabu. Kana gochuudhaaf akka amantii islaamaatii wajji aadaa amantii islaamaatii wajji rileetii qaba. Yeroo soommanni soommee xumuramu zakkaatul fixra jedhanii waan sassaabamu jira. Sassaabiin kun namoota harka qalleeyyii rakkataniif gumaacha gumaachitu malee kophaa fayyadamuun hin ta'u. Akka ati gammachuu qabdutti ollaan keetis isa dhabaan isa harka qalleessisan gammachuu guyyaa san argachuu qaba. Gammachuun kun gammachuu hanga nama xiqqaa takka osoo hin ta'in gammachuu waliigalaa ta'uu qaba. Gammachuu waliigalaa gochuudhaaf akka aadaa silxeetti waan inni qabu siif gumaachee waan ati qabdu anaaf gumaachitee walii wajjin ayyaana fichee kana dabarsita.
keessumaa waliif yaaduu wal gargaaruu wal bira dhaabachuu biyyaaf kadhachuu kan jedhu kan ammoo yeroo ammatti akka addaatti biyyittiin kan barbaadu keessaa tokko namni wal qoqqoodu namni waanuma xiqqoon yaadaa wal dhabuu kanatu baay'ataa namni kun dafee mummufata kadhannaatiin waan kun deebi'uu hin danda'u. Kadhannaadhaan ni deebi'a. Akka itti deebi'u sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran waan akkatti amanuu qaban jedheetiin amana. Inni jalqabaa Itoophiyaa jecha jedhu kana kan maqaarraan darbe gochaan kan calaqqisuu danda'u ta'uu qaba. Itoophiyaa naafeeti jechi jennu kan jecharraan darbe kan gochaan calaqqifamu uummata silxee bira jira. Kana jechuun biyyaaf du'aa godhuun wal gargaaruun walii wajji jiraachuun waliin badhaadhuun uummata silxee bira mul'ataa jechuudha. Kanaafuu jalqaba akka jalqabaatti akka lakkoofsa takkaatti yooniin ani lammii Itoophiyaa ta'e biyya tanaaf du'aa godhuun biyya tana akka isiin takka tarkaanfattu gargaarsuun dirqama lammummaati. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ayyaana Iida Alfaxir kan bara 2018 kan kabajaa jirru nyaata kana maal keessa darbanii haadholiin asiin nu ga'an dadhabbii isaanii immoo isaanumarraa waa xiqqoo odeeffanne walitti deebina. Yoomirraa jalqabdanii kanaan geessume? Way guyyaarraa galgalarraa jalqabne yookiin guyyaarraa jalqabne waliin mari'annee jechuu dandeenya. Kanaafuu nam tokko nama lama osoo hin ta'in nama sadii nama afurii wal gargaaree godinyaadha. Hiriyaadhaan nama ollaadhaan waan ta'eef. Namni hundi ollaa walitti dhufe? Waan baay'ee ta'eef. Akka kana yoo keessummaan baay'ate jechuudha. Kana yoo keessummaan baay'ee ta'eef nama hiriyaa tokko hiriyaa lama waammatti ittiin qophooltee namatti sana ibsachuu dandeessaa. Amma kaleessa galgala jalqabdammoo har'a barii kaatammoo nyaata kana qopheessitanii asiin ga'uudhaaf. Hammam isinitti fudhata? Kan amma bariirraa jalqabneeti malee. Bariirra jalqabne? Namarraa jalqabneeti. Amma koliidarii kana keessatti immoo ollaan asuma as jira waan ta'eef wal waamuun kootu na gargaari jechuun salphaa mitiira? Salphaadha mini? Kun hundi dhadhaa waliin wal makaa? Hundumtuu dhadhaan makamaadha. Kanadhaan hin makamne kan itti barbaadde kana qofa. Duudhaa fi aadaa isaa haalatti ibsuu danda'u immoo nyaata aadaa isaatiinis akka kanatti ni mul'ata. Bakka hundattuu yeroo ayyaana kana kabajan akka kana miidhagina addaa wanti hin dabalan keessaa tokko akkaataa qophii soorataati. Kun mana kana keessattis ni mul'ataati. Galatoomii ammas daawwattoota keenyaa irra deebiin baga geessan ayyaanni kan nagaa kan gammachuu isiniif haa ta'u jenna eebba fudhannee immoo gara xumuraatti deemna. Nu eebbisa. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك الله يركب. آمين. يا في تاجنا التفام يا أنتي ممتات oromoo እና ስልጤ በጋራ ፍጣር ማድረጉ ደስ ብሎን ያዳመጥነሽ ነው እንጂ ፊታችን አልጠፋም። ይሙቆፍነ ጀቻ ጅሩ ሰስላ ደቢና ደቢሳ ጅሩ ዳወቶ ተከኛ እሺ በሰላም አላህ ያግባችሁ። አሜን። ኢትዮጵያ ሰላም ትሁን። አሜን። እንደዚህ በጋራ ምንኖርባት በየሃይማኖታችን ተከባብረን ምንኖርባት ኢትዮጵያ ሰላም ትሁን። አሜን። ሁሉም በየቋንቋው አላህ ይላል። ለሁላችንም አላህ ነው። አላህ ይበል። አሜን። አላሁመ ሰል Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin keenya uummata silxee godina silxeetti argamuun bakka addaa koliidarii baadiyyaa keessatti argamne ayyaana Iida Alfaxir kan bara kanaa sababeeffachuun asitti argamne turtiin nuti uummata kana wajjin ayyaana kabajni kana fakkaata. Bakka jirtan maratti hundumtuu baga ayyaana bara kanaa kan Iida Alfaxirin nagaan geessan ayyaanni kan nagaa kan gammachuu kan jaalala isiniif haa ta'u jenna. ETV Afaan Oromooti kan simbiraan ga'e. Yeroo gaarii qabaadha. Nagaatti.